Deemtan Rabbi nuun jedhe. Waan ati gadi teettuun saniin hin dubbatu Rabbi. Qola irraa haqee hin dubbatu Rabbinuu. Nuti har'a qola ka irraa haynuu miti. Sanumaa ammoo wajii istidlaalaayyuu beekuun barbaachisaanan lafzii takkarraa akkamitti istidlaala wajii istidlaalaa fudhadhe jedhee beekuun barbaachisa. Wanni irratti dubbanne Hawwaan muka nyaatte, muka nyaattee muyni nyaachuun isii sun achiin heeydii itti ta'ee jedhe. Lakki kun daliilli hin jiruu jedheenan. Ammalleen jedha, borilleen jedhaan ee. Wanni takka hadiisa da'iifaa wanni sabate hin jiru daliil. Dhugaa. Sharhoonni waan fedha haasa'uu dandaya sharhiitti yoo amante, namni sharhii yoo barbaade atillee itti kaa'uu dandeetta sharhii. Atillee har'a sharhii itti kaa'uu dandeetta kinoo kitaaba akkana jette, garuu jechi marti hin fudhatamu. Jechi marti illee hin deeffamu. Jecha Nabii Rabbii malee, alayhi salaatu wassalaam. Sila kitaabni akkanumatti isinii galee saayinsiidhaa kitaabni? Kitaabni aqlimaan deemamu. Laa hawla walaa quwwata. Akkanumatti isinii galee saayinsiidhaa kitaabni? Kana dheessaa jirraa mee ustaaza kiyya, nuti walumaa gala kana dheessaa jirra. Ustaaza waliin warri jettan ustaaza waliin ol galchaan argaan jiru, warri modeetara ustaaza walii jettan ol galchaadha. Ila Bilaal waan Assalaamu dhufee jira. alaikum warahmatullahi Ustaadni illee wabarakatuh. dhufanii jiranii waan takka isinin jedha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nama hedduutu jira. Namni akkanaa kun firqaa Abdallaa Al-Harari warra dhiifama isinii kennamee afwan daqiiqaa takka naa kenna. Firqaa warra Dubbadhu. Abdallaa Ayyana. Hararii, warra adaba hin beekne, warra kabajaa dubartiif hin qabne, warra ammoo hojiin isaanii hojii uf dubaa malee hojii uf afoo hin taane, warra yoo wajjin haasayanii lolaa fi uttaalchaa fi maqaa biraatiin deemuu fi ummata ofitti waamuudhaaf deeman. Warroonni akkanaa kan uf eeggannoo godha. Kana ni yaadattanii yeroo asiin dura dhiifama yeroo asiin dura. Bilaali, mee wayitii takka muutii godhadhaa Bilaal. Sa'aatii hin qabnu nuti amma. Mee Bilaal. Sheekaa of eegga Akkasiin walumaa bona. galatti anamma Profaayilii sa'aatii isaarraa jarana waliin hin haasa'inaa, ulamaa'iin waliin jarana. haasa'inaa Nu jechuu waliin barbaadeeti haasa'uu nama danda'a kana. ummata filee waliinuu qasaman billaahi. An dura Bar imrishaan na aarse an akka har'a imrishaan na aarse aariin Wayya beeku. yeroo tokko Akka har'a mee imrishaan na aarse jarana wallahi. suuta haasofnaa mee tasgabbaa Maaliifuu malumti awwalan kunuraa haa godhatu awwalan qoyame. Nama tokko wal madaalchisuuf, nama tokko walitti fiduuf martuu kitaabaan dubbatan jedhin nama bara bira kitaaba qaala Allahu azza wa jalla jedheef kitaaba beekuu miti nama. Hadiisa takka sitti haasa'ee sheekan Sheekh jedhini Arubi, assalaamu alaikum. Kitaaba beeka jechuu miti awwalan imrishaa akka itti sii galu. Awwalan nami tokko, namni kitaaba Rabbii beeku, ilmii Rabbii ka keessaa beeku akkatti hin haasa'u. Akkatti Sheekh afaan Arubi guuttatee salamtaan ammoo hin deebiftanu haasa'u isin miira keessaa baame waan naarinaati. waan namni itti qaanfatu takka hin haasa'u. Namni Sheekh Arubiin aalimaa tokko wayita namaa salaamtaa jawaabu deebisaa daliila boo akka itti namaa dubbatuu fi akka itti namaa jawaabu qaba. Waan naarinaati. mararraa hadiisa irraa fuudhee laallatee irratti laallatee alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurii jedhanii taswiira godhatee waan ammootiniin yoo inni dubbate wanni kun akka kitaabaayyu yoo dubbate akkuma kitaabaayyu haala namaa laalee aalimni waa dubbata. Haala zamanaa laalee waa dubbata namni. Kitaabni kunuu maal irratti itimaada ta'ee waan kana dubbate? Maal irratti ejjatee waan kana dubbate jedhee itibaara godhee awwala hubannoo godhee akkasitti waa dubbata. Sheekh Arubi Laakiin naarinaa ka tasgabbaa mee wal dubbifna. Assalaamu alaikum. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maali Sheekh Arobee, suuta tasgabba'aa, namni yoggaa jallataanis hoggaa dhufe adaba badaanis hoggaa dhufe suuta gadi qabanii marfee waraananii gaggeessani. Jalqabumaahuu sheeyticha osoo hin taane namticha amma dubbate kuni waan silaa namni daandii itti godhee yookiin maqaa itti godhee karaa biraatiin waamu kallattii adaba hin qabne waame tokko. Lammaffaa, pirofaayila dubartii wal dhungatu walirra kaatee dhufeet maqaa sheekummaatiin asirratti waa dubbatuunu kunuu jalaa qaanfiidha. Kunuu jalaa qaanfiidha. Ka lammaffaa, ka sadaffaa immoo namni kun aqiidaan isaa maali? Maal hordofa? Eessarraa dhufe? Maalummaa isaa kan hin beekne wajjiniin haasa'uunu dogoggora. Maali aqiidaa inni hordofu? Jalqabumaa baruu nu barbaachisa. Namticha kun eessaa dhufe? Eessaa dhufe? An nama kana yeroo baay'ee durin beekaa, waggaa meeqa dura TikToka meeqa jijjiireera. Nin arga. TikToka jijjiiree deema. Namni kun hoggaa haasa'u namni ilmii qabu kan irraa beekamu. Oggaa haasa'u suuta tasgabbaa'ee otuma nama amansiisuu jedhe hin aarullee. Namaanillee mujaadalaa hin godhu. Suuta tasgabbaa'ee adillaa qabu, ragaa qabu suuta namaa kenna malee akkasitti aaree waan adaba badu, waan lisaana namaattillee ulfaatu, waan arrabni namaa jechuuttillee ulfaatu miidiyaa irratti nama hawaasa dila kanarratti waan adaba hin qabne hin darbatu wallaahi. Maal jarana wanni tokko karaa itti waa waamamuu qaba bara. Akkaataa itti dubbatamuu qaba. Namni silaa ilmii qabu bar akka kanatti waxaxaxaxa jedhee akka duuriyyeetti haasa'u bara. Suuta tasgabbaa'ee nama liqimsiisa ilmii qabu. Nama obaasa malee adaba akkasiitiin hin haasa'u. Ijoolleen keenyallee nama akkasii oggaa inni sheeyika nama aqiidaa qulqulluu nama barsiisu. Oggaa inni adaba dhabee wirr jedhu mute irratti qabuu qabdanii malee yeroo kennitanii fi akka inni adaba waan adda addaa waamu waan silaa seeraan waamamu adaba dhabsiisee waamu eegdanii akkasitti dubbachiisuun keessanillee dogoggora ijoollee keenya. Waan kana of eeggadha. Namoota amma nama jallisuudhaa fi qaramanii gadhiifaman hedduutu jiran karaa TikTokii irratti, karaa imo irratti, Zoomii keessatti waraana hedduutu ilmaan islaamaa jallisuuf gadhiifamee jira. Maqaa hoggaa moggaafatu maqaa islaamaati. Diinii inni barsiisu diinii warra jallataa nama jallisu, warra karaa diinii irraa nama baasu, aqiidaa irraa nama baasu, karaa hin taane nama geessu nama barsiisuutti jira. Kana of eeggadhaa ijoollee keenya. Galatoomaa Sheekha Roobee isinillee namni akka kanaa hoggaa dhufe. Ilaa osoo Sheekaa Roobeetti Ani Abu Yaasir galatooma ulfaadhaa. Ani imrii shan na aarse haqa irraa imrii shatti aareen beeku. Nami tokko daliila eega qabaate hadiisaan dubbata. Ol baane itti muufuu ol baane wayita inni afaan saalaa dubbatee wayita inni jedduun nama arrabsaa jedhu mute irratti hin gootu yookaa gaduun buustu. Na dide moderator na dide. Kalimaan inni taa'ee nama arrabsu jedduudhaan daliila jaliila hadiisa jedhee jedduun si arrabsaa jedduun afaan saalaa dubartii san haasayaa wallaahi ani gabbu'ee aaree gabbu'ee isinitti ol deebi'e. Akki namni ammootiniin nama barsiisuuf deemu kun kulliin sheekan se'in nama kafarsiisuuf nama deemu jira. Nama daangarraa baasuuf nama deemu jira. Fakkeenyi nama sheekaa nama caalimaa tokko bar awwaluma akka Abuu Yaasir jedhe suuraayyuu dubartiif wanni walitti hidhee profile irraan kaatu takka. Si galee profile irraan kaayatu. Wayita waa himuu yoo ilmiin na bira jiraate jechuu beeku daliila yoo ka beeku taate akkasitti ammootiniin arraba keessa makee nama arrabsee afaan saalaa akkasitti hin dubbatu. Wayita inni dubbatu san yookaan mute irra gootee yookaan gadi buusi haga siin jennu abboo rabbii jedhii gadi buusi siin hin jedhe akira gubadhe laa laa. Ani isin lama sheekaa kiyya isin lamaa wanti walitti dhiisee fila. Akkanaa miti. Caqasi Sallallahu alaihi wasallam. narraa fudhadhu. Jara lamaantu walitti beekaa dhiisaa jetta. Namni kun aqiidaan isaa maali jechuu beeyta. Jara lamaanii miti jara lamaan osoo hin ta'in namni kun aqiidaan isaa maali? Namni kun ammootiin waan maalirraa dubbataa jira? Yaa akiinu akkanaan yeroo qabna asirra hin teennu akkanaan. Ilmii rabbii aqiidaa qulqulluu haga baran haga beeynurraa namaa kennine yoo hin beeyne hin beeynu jenna wallaahi. Ufiillee dabnee namallee hin dabsinu wallaahi miidiyaa irraa galla malee. Yaa akii ilmii bareedduu hadiisa nabii bareeda yoo ammootiniin irraa akaafanii sitti kennan. Yoo jecha nabii dhiisanii jecha rabbii dhiisanii jecha ulamaa'iitu taha jedhanii sitti kennan. Hattan bar jechi nabii osoo jiru jecha qawlii ebaluu ebalutu ebaluu akkana jedhe jedhanii si obaasaa jiranii. Hadiisa dhiisanii lafatti jecha rabbii dhiisanii lafatti hadiisa nabii kennaa dhiisanii lafatti jecha ebaluutu irra fudhatama hadiisa nabii irra jedhanii si obaasaa jiran ati quban qabu. Ebalu akkana hin jenne Ibnu Baaz akkana hin jenne Ibnu Qayyim akkana hin jenne Ibnu Taymiyaan akkana hin jenne akkana si dhugama si fakkaatti. Ufii hadiisni lafa taa'u hadiisa ittiin himan hadiisa hoosiin hin jedhan jecha rabbii hoosiin hin jedhan Ibnu Baaz akkana hin jenne Abdallah ibn Abbaas waan jedhe layuushikan wallaahi ni dhiyaata jedhe. Ani qaala rasuulullaahi isiniin jedha isin qaala Abuu Bakri wa Umara naan jettani rabbi garraa azaaba isinitti roobsa jedheen azaaba. Ummanni sun eenyuun ta'uu waliin Abii Bakriin ta'uu waliin laa. Ani rasuula rabbii isiniin jedha isin qaala Abuu Bakriin naan jettani qaala Umar naan jettani man hum haa'ulaa Abii Bakrii bar waytuma sanuu Abii Bakri jecha rasuulaa irraa godhaa Umar jecha rasuulaa irraa godhaa hagana takka zamana sanittuun lole. Abdallah ibn Abbas zamana sanittuun lole. Zamana kana keessatti ilaali kaati. Qaala rasuulullaahi dhiisanii ebalutu akkana jedhe. Imaamu Maaliitu akkana jedhe, Abu Haniifatu akkana jedhe, Ibnul Qayyimtu akkana jedhe siin jedhan. Wanni kun deemamtee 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 waan biraa si obaasuu deemanii nama aqiidaa irraa fudhattu baradhu. Abboo, rabbuma sodaadhaa, nama aqiidaa irraa barattan soqadhaa. Nama aqiidaa irraa barattan laalladhaa jala deema. Akkanaa miti abboo akhlaaq diiniin nabii kennaa akkanaa miti. Wayita haasa'anillee akkanaa miti. Wayita namatti himanillee akkanaa miti. Jechi rabbii kennaa wayita haasa'u rabbiin gara mana fincaanii wayita deemtan wayita nuun jedhu waan ati gadi teettu sanii rabbi sitti hin dubbatu. Qoola irraa haqee sitti hin dubbatu. Nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam gaafa ammootiniin innin haadha mana kennaa irratti ammootiniin tokkoon kenna yoo nama biraa irra argine akkam goon? Yoo irraa callifne, amrii jabdu irraa callifne, yoo ka ajjeefnu taate, yoo ka tumnu taate, isinillee nun dhiiftanii jennaan fa'aaba wa kariha rasuul. Mas'ala masanuu hin jibbe rasuulli rabbii, hin eebeesse. Mas'ala masanuu hin jibbe rasuulli rabbii, hin jibbe mas'ala akkanaa, gaafii akkanaa ta'u. Hattan hadiisa rasuulaa keessatti alayhi salaatu wassalaam kasraa su'aalaa irraa dhoogge jechuun, heddummina ammoo gaafii irraa dhooggamtan jechuun gaafii hajaan ittiin jirre jechuun. Gaafii hajaan ittiin jirre hin gaafatin. Ka zamana rasuula rabbii namni gaafii hajaan ittiin jirre gaafatee sababaa inni gaafateef rabbi ummata irratti dirqama godhu jira. Zamana wahyii. Zamana kana hoo gaafachuun nima jira, garuu akka ammootiniin hisaabaa bayanii gaafii hajaa malee gaafii aybiidhaa, gaafii namni irratti fattanamu gaafatuun hin ta'u. Hattan kanaa miti, wayta namatti himan Ali ibn Abi Xaalib waan jedhe: ilma namaa kanatti waa himi, akka isaan fahamuu danda'anitti, akka isaan aqlii isaaniitiin akka isaan waa baratuu danda'anitti, aqlii isaaniitiin akka isaan waa fudhatuu danda'anitti. Abdallah ibn Mas'ud achirratti maal jedhe? La'alla hadiisni gariin ati namatti himtu nama biraatiif fitnaadhaa jedhe, nama biraatiif ufii hadiisuma hin ta'a. Namni gariin garuu kun hadiisaa, sila kunillee hadiisaa jedha. Deemee hadiisa rasuula rabbii maaliin hin kijibsiisaa jedhe. Maali kallattiin hin kijibsiisu? Si kortoo godhatee kijibsiisa, si kortoo godhatee. Maali hadiisa aqliin isaan fudhanne itti himte kaati. Nama tokko suuta suuta itti himaa deeman. Ka kutaa tokkollee, ka kutaa shaniillee, ka kutaa 10illee akka itti himantu jira. Namni gariin ati hadiisa jette hadiisuma itti himtaa, garuu hadiisni sun isaa fitnaa jedhe Abdallah ibn Mas'ud. Sila hadiisni akkanaan jira jedhee kijibsiiset hisaabaa baya. Kanaaf suuta deeman. Akka itti dubbatu qaba aalimni isiniin jechuu isinirra dheeradhean sagantaa wayiillee qaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.